Summa Oromoo miseensota koree gidduu adda bilisummaa Oromoo akkasumas hoogganamtoota waliigalattis miseensota adda bilisummaa Oromoo ummata bal'aa Oromoo fi keessummoota keenya kabajamoo har'a sirna kanarratti nu wajjin argamtan dursee sirna eebbisaa qaadhimamtoota miseensota adda bilisummaa Oromoo fi dabballoota adda bilisummaa Oromoo irratti yaamicha keenya kabajanii fi sirna keenya irratti argamuuf egaa qooda fudhatuu keessaniin gammachuun itti dhaga'ameen isin ibsuu barbaada. Uummanni Oromoo bara dhibbaa ol dabraniif biyya isaa irratti mirga silaatii akka sabaatti akka uummata tokkootti qabaachuu qabu dhabee eenyummaan isaa tuffatamee abbaa biyyaa ta'uun isaa hanqatee wanneen inni silaatii ittiin beekamu hundinuu awwaalamanii erga turee ammaan kana qabsoo bara dheeraa booda sadarkaa kanarra gahee har'a kallacha isaa adda bilisummaa Oromootiin durfamuudhaan humna qabsoo uummata Oromoo ijaarameen humna mirga Oromoo kabachiisuudhaaf qophaa'een kabajaan biyya isaa irratti qabaachuu qabu deeffachuudhaaf yoo mirgallee qophaa'ee yeroo itti argamu. Uummanni keenya barreen cunqursaa alagaa jala ture kana keessatti mirga isaan malu argachuudhaaf fi deeffachuudhaaf yeroo qabsoo ittiin godhin yeroo inni itti bugee fi dagate hin turre. Haa ta'uti sababaalee garaagaraa kan uumamaa turanii hanga ammaa biyya baasaa irratti sadarkaa lammaffaatti lakkaawamee jiraachuun isaa eenyullee haaluu kan hin dandeenye. Haala kana ifirraa jijjiiruu fi biyya baasaa irratti abbaa biyyummaa isaa mirkaneessuudhaaf wanneen isa barbaachisan guuttachuuf tattaaffii godhu keessatti barreen 17 dabran keessatti humna isaa kan dursuu fi kan isa qajeelchu kallacha isaa kan ta'e adda bilisummaa Oromoo ijaarrachuun sadarkaa duraatti injifannoodhaan mirga isaa gonfachuudhaaf haallan murteessoo ta'an keessaa tokko guuttachuu danda'e jechuudha. Dabrees dhaaba polotikaa kan horate kana akka akeekni isaa fiixa bahu gochuudhaaf haallan barbaachisan hundaa'u guutee argamuu fi qophaawaa ta'uudhaaf karaa hidhannootiinis taanaan humni keenya jechuun addi bilisummaa Oromoo kan kallacha ta'ee nu dursu humna waraana bilisummaa Oromoodhaa ijaaree yeroo haalli gaafatetti qabsoo hidhannoodhaa if qusannoo malee haallan hangam jajjabaatan yoo uumamanis danda'achuudhaan tarkaanfiilee hin tuffatamne fudhachuun uummanni Oromoo yeroo duraatiif erga gabrummaa jalatti kufe booda har'a ifaa sadarkaa tokkootis ta'u akka arguu fi mirga abdachiisaa akka gonfatu gochuun danda'amee jira jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo durumarraa kaasee uummanni Oromoodha yoo mirga ofii biyya ofii irratti qabaachuu isa barbaachise kun immoo waan hafuu hin dandeenye fi kan seenaadhaan uummanni kamiyyuu mirkaneeffatee as gahee akkuma ta'uu isaatiin uummanni Oromoos dhaaba polotikaa mataa ofii qabaachuunii fi humna mirga isaa kabachiifatuun qabaachuun barbaachisaa ta'uu kan itti amanee irratti dalagaa turee fi har'as irratti dalagu kan boruus irratti dalaguuf jiraatu jechuudha. Egaa akeeka uummanni Oromoo hiree fi biyya ofii irratti
akka murteeffachuuf mirga guutuu qabaatu gochuudhaaf saganteeffatame bakkaan gahuudhaaf humna kanaaf barbaachisu yeroo yerootti akkuma haalaatti qopheeffatamaa akkuma as gahametti har'a akkuma isinuu uummanni keenyaa fi kabajamtoonni keessummoota keenyaa argitanitti humni waraanaa bilisummaa Oromoo cimsuudhaan nagayummaa keessatti mirgi uummata keenyaa kabajaa akka qabaatu gochuudhaaf haalli immoo boora'u yookaan barbaachisaa yeroo ta'utti mirga uummata Oromoo kabajsiisuudhaaf irree uummata Oromoo cimsuuf humna uummata bal'aa keenya keessaa qabsoo isaatiif adda bilisummaa Oromoo jalatti hiriire ijaaruudhaan leenjisuudhaan karaa poolitikaa fi qalamaatiinis barsiisuudhaan qopheessee asiin gahee jira jechuudha. Yeroo leenjisaa kan dabre kana keessatti humni keenya kun osoo rakkinoota garaagaraa kan qilleensaa kan jireenyaa osoonis isa hin eeggatinii fi itti rakkatin qabsoo keenya kan qalamaa kan keessattuu kan afaan Oromoo barreessuudhaan barachuudhaan akkasumas immoo barnoota karaa poolitikaa yookaan karaa siyaasaa jala bu'ee fudhachuudhaan haala boonsisaa fi haala gammachiisaadhaan barnoota isaa xumuratee jira jechuudha. Karaa kaaniin uummanni bal'aan keenya kan kanuu jiruu fi kan fagoo jiru sagantaa naannawa kanatti jalqabame kana akkuma karaalee biraatti deeggarsa irraa eegamu hundaa'u gochaa turee fi humni qabsoos akkasuma immoo wanneen qabsoo kanaaf barbaachisu guutuunis uummata keenyarraa kan eegamu ta'uu isaa beekuudhaan waan eegamaa ture olitti dhugumatti haala boonsuu fi jajjabeessaa fi mirqaansaa ta'een gargaarsa guddaa laachuudhaan sagantaan kun rakkinni tokko osoo mudatin akka fiinxa bahu qooda nuu kennee jira jechuudha. Egaa kanarratti duratti adda bilisummaa Oromoodha humni isaa qabeenyi isaa wanneen barbaachisan hundinuu kan uummata Oromoo kan biyya Oromoo irraa argamu jechuudhaan kan amanuu fi kan irratti hundaa'uudhaan kan dalagu akkuma ta'uu isaatiin har'a immoo haala manni keenya agarsiise kana hedduu kan itti gammannee fi abdiin uummata keenya irratti qabnu yoomirrallee daran akka cimu kan nu godhee jechuudha. Eenyullee maqaa ofii biyya ofirratti dhabuun hafnaan gaafatamuu hin jaalatu. Eenyullee seenaa ofii dhabuu hin fedhu. Eenyus aadaa isaa dhabuu hin jaalatu. Sabni kamuu yookaan mataan nama tokkootu kan afaan ifiitiin dubbachuu dhoorgamu yookaan afaan isaa jalaa gadi qabamuu fi akka hojiirra oolle taasifamu kan fedhuutti hin fakkaatu. Uummanni Oromoos taanaan biyya isaa Oromiyaa irratti kanaan dura akkuma waliin quba qabnu wanneen yookaan mirgoota uummanni tokko bakka jireenyaa biyya isaa irratti hafnaan addunyaa kana keessatti qabaachuu qaban hundaa'uu dhabee asafuun isaanii jaalatamaa jechuudha. Wanti uummanni keenya kallachi uummata keenyaa adda bilisummaa Oromootis dadhabate cunqurfama. Gabrummaa biyya keenya irratti mirgi keenya mulqamee sadarkaa lammaffaatti jiraachuu. Namni biraa akkaataa nu itti jiraannu nu murteessu. Kana didaa turree har'as ni mormanna borus mormachuuf qophii. Gurraachi, adiin, diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates kan samirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee eenyu jalatti biyya keenya irratti kana seera kanaan bulii heera kanaan bulii akka dabbuun hin jedhu akka jiraachuu hin feenu jechuudha. Abbaan wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade
mirga ummata keenyaa kan inni biyya irratti qabu abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan wajjin jiraachuu ni danda'a jechuudha. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessan ummata Oromoo qofaa jennee taman. Kana mirkaneessuudhaaf akkuma jedhan deedaa addi bilisummaa Oromoo akkasumas ummanni bal'aan keenya har'as borus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kan har'a argitanii fi kan kanaan dura ture kan borus qabsoo kanaaf hiriiru akeeka adda bilisummaa Oromoo fi akeeka ummata bal'aa Oromoo kana bakkaan ta'u kan qophaa'e jechuudha. Kanarraa kan hafe mirgi abbaa biraa kan inni dabreetiin saamuu barbaadu yookaan miidhaan adda ummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu borus ittiin dursuu isa kanaa jechuudha. Kana ummanni keenya hanga maayyiitti nuu fudhachuudhaan akka adda bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayyiitti akeeka ofiitiin xabaafachuudhaan akkuma ummatoonni biyyi biraa biyya irratti kabajamanii jiraatanitti kan kabajaa fi harka ifiitti galfatee jiraatu ta'uu qabsoo bifa barbaachisa hundaa'uu haala nagaa keessatti akka nagahummaa danda'ametti haala biraa keessatti immoo akka barbaachisatti akka jiruuf ummanni keenyaa qophaa'u jenna. Egaa leenjifamtoonni keenya kanarraa hamilee mirga ummata Oromoo bilisummaa Oromoo guutuu argamsiisuuf kabajsiisuutiin kan qophaa'an kan mirga ummata biraa kabajan kanneen naamusaan ciman kan ummata keenya fi ummata cunqurfamaa biraas rakkina keessaa bahuudhaaf qophaa'oodha ta'uu isin ibsaa asitti argamtanii gaasirna keenya kan humna kanaa eebbisuudha irraa qooda fudhachuu keessan isinis baga gammaddan jechaa nus gammachuu qabnu isiniif ibsaa kanuma inaasoo akka xumuradhaa injifannoo uummata Oromoo. Tuan Oromo, wame kamisa alaba Oromo, rentan arsa. Tuan Oromo, wame kamisa fajisa bakinda, rentan arsa. Nadi gamada bi alamu dipesa, mamu mazamiri belle ma bakasa. Isamu katoma padi kishango, sipas jechadan nama terku, arsadan arkamne. Simpan salamaku, mereka narkane. Simpan salamaku.